Nefsa. Jabetu bekam basirishe achumena chuma kumnikaso itafu fikero kunumbaso achumena chuma kumnikaso itafu foromo kunumbaso warabu nimbulu karakesa okero jabetu gamesa kormi karakenya numpakato durube kawabo narkalato Chaki marron kabu tugatate Ammayom tejari gadibate Biragenya dubbi gola kesa Filannon kijiba maliftesa Suta dubbin tate falla Bubbulanu yu kenya walala Kota bokolo sidi tabasu abde kamatan jira kota najinga kamadame. Odo de sila. Dede kusina gisiza. Sejira ga. Kanaga. Akka kanatti kakkammachaa jirra gaayita baatu jenne. Kota bokolon sini wada. Ori nu fite. Wari nu fite. Wari nu fite. Coba masal. Daratu bodoke sanjiram. Jalde se ganjira bokollo kenyan. Abdi jira ye. Goto berat. Krasi kabda. Demokrasi kami nuti lapsa. Walagada guji lafe chapsa. Krasi kabda. Mantu jira. Mubarak. Mubarak wala. Anjura kullo. Nalbar badda kana. Daratu ati ganaman ka de magandara din ta bidda warra barbada ni damne. Mayetla. Maganda ka dubde. La warra ma duftani siri nargisiza. Abidda nu fite. Qorri nu fite. Godoke sa gota. Godoke sanjira. Bokolo sini wadu. Aritani diaspora nakka kanatti jirata. Kana rakkinni diaspora amma biyya keessa galee dubbii tataa jiru. Sirrayana. Sirrayana. Oromon galana ni ramfati Sirrayana. Laga. Mali bil taga. Mikanya. Garake tu fincan indandesu, kanafal mata ko birangesu. Garake tu fincan indandesu, kanaf jal sanyi ko birangesu. Garake tu fincan indandesu, kanaf jal fajas ko birangesu. Garake tu fincan indandesu, kanaf murata ko birangesu. Irayana, jabe kabanne durayana, wajenne namala nudiana. Keros ni kamna kitilani, oromo nimbulu kijibani. Abdi galatomi bosir bakke kana ye akam jirtu fayya keessani baga nagaan nuftani dumti keessani yu
Badeemini qabsoon takka zip-up jechuun gaariidha kan jedhamudha. Malee qabsoo irraa dudduubatti hin deebine sheerii godha isti gibaa gubu wedhe maqaansa by the way mana nusfa laayifii keenya nurraa hataa jiru beektu warri biyya keessaa kun wanta nama kolfisiisu jira wanta nama kolfisiisu keessaa maalidha warri biyya keessa jiranii keessumaati warra laayifii waraabanii warra diaasporaa kana minaamin jedhu egaa Rikafa kunis warra sammuu qabani nutti erganii jiru. Biyya keessa laayifii jalqabdanii jirtu baay'ee namatti tola. Jabaadhu siniin jenna. Mananus hundarraa jabaadhu. Welcome to life. Ara guyyaa lammaffaa keetti natti fakkaata. Wanta baay'ee sirraa barra jennee yaanna. Qabsoo Facebook itti deebineerra. Amma gaa jannaan jenne malee harreen fardettaatumo harreen fardii gaangentaatumo maal jedhani wantuma deemaa jiru kana wanta xinnoo ishee dubbadhuun barbaadee gubannee jirra akka oromoo tokkotti oromummaan oromoorraa mulqamaa jira wanta biyya sana keessatti ta'aa jiru wanta baay'ee nama gaddisiisudha itu har'a amaarri nu bushatu ta'eeti oromoo kana sodaatte wanta oromoon gaafatu gaafii oromoo hundumaa wanta deebi'u natti fakkaata itu tigreen har'a ammallee jirti ta'eeti yeroo akkasii yeroo ammaa kana itu abbaa tsaayifaa warri TPLF hangoo gadhiisanii tu hin deemne ta'eeti OPDOtti tullaanne ta'eeti waggaa lamaan kana gidduutti gaafii oromoo hin deebi'a jedhee yaada maalifi ummanni oromoo walii galee ka'ee qabsoo kanatti wareegama guddaa kaffalee haalli itti deemamaa ture sanarratti jireenyaaf du'adha OPDO'n keessumaati jiraachuuf du'a gatii ta'ee fi OPDO'tuun ta'in TPLF gaaffii oromoo hinuma deebisa garuu warri TPLF illee smaatii ta'anii OPDO keessaati nama guddifataa turanii gadi baafatanii jechuudha. Amma wanta ta'aa jiru wanta lama irratti dubbachuun barbaada. Namicha mataa hin qabne kana. Abiy Ahmed jechuun nama sammuu he have problem by the way mental problem he have delusionary dha namichi suni nama ofiisi yaanne nama akkam ta'a bor seenaan koo maalidha ijoollee dhuguma ijoolleen isaa sun kan isaa yoo ta'ani ijoolleen kuni maal ta'u bor dubartootadha maal ta'u eessa ga'u kan jedhullee itti yaadaa siin jiru jechuudha wareegamni ummanni oromoo biyya sana keessatti qeerroon oromoo qabsoon oromoo waggaa dheeraadhaaf amma har'aatti kan furate yaaddoo tokko malee namichi kuni beenzilatti firfirsee qabsoo ummata oromoo gubuusaa seenaa nama seenaa isaatiif borri hin yaannedha jechuudha namni kun maaliif yoo jettan Abiy Ahmed fayyaan qabu akka namoonni baay'een isatti qanii jiranii nama sammuu isaa nagaan taanedha qilleensarra jiraachuu isaa immoo akkamitti beekna namni kun tokkoffaani protookolii isaallee eegaan jiru wanti dhalli namaa hojjetaa jiru illee mini kan inni hojjetaa jiru wanti dhalli namaallee hojjetaa jiru mini kan inni hojjetaa jiru keessumaati amma dhiira yeroo argu akka nama gee ta'ee jvuul akka nama gee ta'ee nama yeroo dhungatu yeroo nama wajjin footoo ka'u yeroo wanti tokko ta'e footoo kaameeraa ofitti daqqanee akkaataa inni footoo ka'u bakka miidiyaa irra dhabamuun narran jiru it's like Kardashian by the way namni beektan jiru warra dubartoota biyya Ameerikaatti Kardashian warri jedhamanii suni abbaan biddeen isaaniillee he become a woman ani geeda jedhee eddi ijoollee dhashee booddee eddi fuudhee waggaa meeqa guutuu ani dhiiradha jedhee ituu fiiguu ituu meeqa jedhu Christopher now ani durbadha jedhee waan hundumaa goratee akka dubartiitti ta'ee jira jechuudha. Abiy Ahmed he will be like that in the future. Maalifidha namni kun nama kaameeraa fi attentionin isarra kan
akka hin buune kan barbaadudha jechuudha. Argitanii kanadha kanan dubbachuu barbaade. He's sick. Oromoon walii galee biyya isaa baraaruutu irra jira. Amma namoota tokko gadi ba'anii Aduwaa godhee ummata Oromooti jechaa jiru. Ummanni Oromoo garuu bara Aduwaa sanatu hin ta'ini kan Aduwaa caalaa ummata Oromoo fi dachee Oromoo baraaruutu isarra jira. Because waan ammatti deemaa jiru nun amma ijoolleen abdii qabnaa jechuudha. Argite abdii qabna. Ijoolleen keenya jiru daggala keessa daggala isaa yoo guban illee abdii qabna. We have plan B by the way. Argitanii itu filannoon sun deemeera ta'eeti karaa filannoon utu deemeera ta'e isa dhugaa namni nagaa jibbuun jiru karaa nagaatiin hin deemnaa jechuudha. Har'a garuu Oromoon Aduwaa caalaa harreesaa gaangeesaa fardeesaa uleesaa hundumaa qabatee biyya sana baraaruutu irra jira. Because biyyi Itoophiyaan suni mucaa maqaa ijoollee abbaa gadaatiin jaallattanis jibbitanis waggaa tokkoof walakka dhichistaniittu. This all Oromos is have responsibility. Keessumaati ijoollee girrisaa ijoollee ani maalidha jettanii fiigaa turtan. Responsibility qabdu. Har'a ummata Oromoo kana baraaruudhaaf jechuudha. You are not immune. Because Oromo is melting. Oromia is melting. Namni kuni fedinsa media irrattidha. Fedinsa photo irrattidha. Abiy Ahmed photo ana caala ana shee dubartii caala competitionii fudhataa jira jechuudha. Argitanii? Ijoollee waxaatii waggaa 13 waggaa 14 waggaa 16 caala maaliif hojjetanii Snapchat jira, Facebook jira, TikTok tu jira, Instagram tu jira, wanta adda jira. Argitanii ijoolleen xixinnoon jechuudha. Abiy Ahmed jechuun is a teenager. He's not there to rule Ethiopia. He's there to destroy Ethiopia. Namni kuni jalqaba OPDO irra ODF jedhee dhufe. Ummata Oromoo hin gaafanne. ODF jedhee gaafa dhufu jechuudha. ODF irra kan barbaade, fonqoshee kan barbaade, abidda keessa gashee kan barbaade, biyya ari'ee kan barbaade, hojiirra ari'ee kan barbaade, gosa gosaan qeeqeetiin fonqolshee isa tokkoon New York jecha, isa tokkoon naajjeesta jecha, isa tokkoon siin sodaadha jecha, isa tokkoon ati kana naa jecha, isa tokkoon sobanii milishaatti erganii, milishaa ollaatti erganii, ajjeesisanii, maal godhanii ofii isaaniiti immoo yaa footoo adda addaatiin ka'uu jechuudha. Argite? What is this man? Is a delusion. Namni kun sammuu qabu jechuudha. Biyya bushuuf mini. Namni biyya bushu tokko ummata biyya sana, because Ethiopia is a federalism. As far as this man is in federalism, yeah, all nations should be equal. Namni dumtu equality ta'utu irra jira jechuudha. Har'a Oromoo yoodu Amaarri gammada biyya Amaaraa deeme harka cabacabata ijoolleen Amaaraa mana barumsaati darbatamanii maal ta'anii soba hin jirre Dambidolloo keessatti soba hin jirre mana miidiyaa gatii qabaniif kaalkuleetii godhanii maal godhanii ummata Oromoof ummata Dambidolloo biyya Itoophiyaa keessa akka hin taane godhanii biyyattii sana fonqolchanii baasuudhaaf kan isaan hojjetanidha jechuudha. Miidiyaa isaaniitii fi jarri isaanii warra Amaaraa jechuudha. By the way, this man is doing good for Amara people. No. At this moment, Amaras, they can be clapping for him. Garu Boris isani nyachuf Amara le liqimsuuf dhufa jechuudha bor. Argite? Akkuma har'a asiin ba'ee ummata Wallaggaa fite, ummata Gujii fite amma naanneessa dhufeera. Burayyuu dhufee jira jechuudha. Quba nyaatee har'a Burayyuu keessatti maalidha? Akka Wallaggaa daggala mini gatii ta'ee fi rasaasaan rukutuu hin danda'u jechuudha. Walwalii fixuu danda'u. Har'a ijoolleen dargaggoon Burayyuu keessatti akka bofaa qaxaqatamaa jiru. Imagine lafa silkiin hin jirre, Wi-Fi hin jirre, networking hin jirre, lafa dirmannaan hin jirre. Do you know what can happen in Wallagga, in Guji? Nobody know. Ilibabor? Nobody know. It's worse than this.
argite namni kun hojii isaa kan inni hojjetaa jiru jechuudha maaliifidha namni isa gaafatu hin jiru namoota kana kan inni leenjise shaanqillaa ta'u gumuzi natti fakkaatu South Sudan irraa fide ta'e yookiin Senegal irraa fide ta'e because now sometimes when we see their picture it looks like they are from Senegalese fakkaatu warra inni fide achitti nama wanta tokko hin beekne nagaa si gaafachuu hin dandeenye qaxxee makiinaa keessaa dhufe si qaxaqqatu namni kun akkamitti biyya busha maaliif yoo jettan namni tokko yoo xinnaate fira 50 qaba fira 50 keessaa ta'ati nama tokko akka bofaa qaxaqqate firri 50 nuun jibbaa jechuudha nama 20 guyyaatti akkas yoo qaxaqqate nama 20 jechuudha almost 3 4 5 600 people will against this man kanaaf namni kuni biyya kana bushuu mini kan inni jiru itti fakkaatee jira garuu mini amma yoo amma si ilaaltanii karrayyuu deeme ummata karrayyuu ficcisiise asiin moraqee amaaramoo nagaa fakkeessaa jechuudha argite innaa ummanni oromoo walii galee waliin dhaabbatee namicha kana ofirraa balleessuutti isaanirra jira hindumti keenya humna dandeenyuun inni horii qabu horii inni dandeetti qabu dandeetti already namicha ofirratti finca'aa jira keessumaa ijoolleen diaspora keessumaati shame on us including me ijoolleen Jarman jirtan ijoolleen Ingilizii jirtan ya Minnesota keessa ampi Oromiyaa xiqqoo ampiin jedha maalin godhareessa French small pakku Oromiyaa jettanii waamamtanii qaaniidha sinifam warra Minnesota jirtan maaliif qaaniidha you endorse what this idiot endorse kan godhe sinidha qabsoo ummata Oromoo dachaastanii fuutanii kanachi geesse sini laptopii wajjin he comes from you guys akkamitti dachaastanii deebistu har'a warri biyya Jarman jirtan waggaa 2-3 waggaa 4 gandarra deemtanii nu jeeqaa baatan gaafa wal ga'ee godhan gaafa guyyaa gootataa godhan eessa jirtu har'a akkamittiin Oromiyaa deebistu akkamitti Oromiyaa deebistu ijoolleen Manchester jirtan ijoolleen Ingilizii jirtan na yaadadha waggaa 2 irra waan isin gootan gudii isin gootan bakkee sana dhaabbattanii afaan ittiin nama rabsaa turtanii har'a dhiira taati hidhadhaati Oromiyaa baraaraa har'a sinitti nimaati hoggantoota adda bilisummaa Oromoo hidhan hin irraanfatiin hin dhufa Jawaariifis hin dhufa abbaa keetiifis hin dhufa akkoo keetiifis hin dhufa har'a Abdii Raggaasaa ya lafa bu'ee isaa hin beekamu lafa inni eessa jiru hin beekamu Nadii exactly what they have done to him Nadiitti har'a baay'een keessan hin yaadadha amma dhiyoo kana Adelfinesh Qannootiin Nadii fidii jettanii ijaa turtan waggaa 10 har'aa booddeesi nama kanaaf sagalee ta'uu dhiistanii qabsoo uummata Oromoo dogongorsuudhaaf yookiin gufuu ta'uudhaaf Abdii Raggaasaa eessa jiru jettanii gaafattu jechuudha machee kan Oromoo akka waraabessa qaxxaamuraa eddii darbe booddeessaadhe wuu jettee ijjite jechuudha yoom nama taana nu keessuma nu warra ala jirru kun yoom nama taana yoom ummata keenyaaf dhaabban nu nama mana keenya keessa kan barbaanne guutee jira even you don't work hin hojjettu taanaan mootummaan si nyaachisa maa wal somna suusii qabaatteetu malee ummata keettifaati mashaxee tokko bituun dadhabdu mashaxee dudda qabsoo ta'uu hin dandeenya nuun jechuudha warra ala kana jiru numatu ndoos godhe numa mataa keenya jechuudha har'a nu walii galle amma engadda dhiyoo kana ajandaan opinion gadi baastee nutti laatte sanarratti abashaa wajjin waliin taane waltumaa turre bakke kana keessa har'a garuu gootonni Oromoo gaafa hidhamanii wal bira dhaabbachuu hin dandeenye har'a garuu gaafa ummanni Oromoo du'aaf ajjecha namni akka kanatti qaxaqatamaa jiru akka bofaa jechuudha har'a obboleessi koo yoo reebame boris obboleessi kennuufa Wallagga irratti waggaa 2 kana guutuu kan ta'e hin irraanfatin hin dhufa mana kee Harargee keessatti waggaa meeqa guutuu ilmaan Harargee buqqisanii akka xaafii Oromiyaa keessa bittinneessan hin dhufa siifis jechuudha kun har'a Wallagga irra ga'ee jira har'a ummata Wallagga irra ga'ee jira ummanni Wallagga asiin inni buqqee jira
wallaggaati baqatee finfinnee dhufa finfinneeti immoo maqaa giddu galeessaati maqaa tuulamaatiin waan akka uummata tuulamaaf gaarii godhanitti ijoollee wallaggaa macaaf tuulamaa addaan baasuuf jechuudha. Dudda qabsoo addaan baasuudhaaf maqaa ijoollee tuulamaatiin wanta hojiin hojjetamaa jiru ilaalaa jechuudha. Amma gidduu kana ofii walajjeessanii ofii boombii olitti darbatanii ofii jechuudha. By the way, kaayyoon adda bilisummaa Oromoo kaayyoo dhugaadha. Isuma dhugaa dubbachuudhaaf garuu nama nageenya ajjeesuumi. Nama nageenya ajjeesee eenyuuf falma? Ijoolleen adda bilisummaa Oromoo namni tokko kan damoosa nyaataa jiru hin jiru. Including wabo jechuudha. Dafqaan milli isaa caammaa isaa ciccitee irratti shabaxiidha isayyuu pilaastikii birii sadiin kan bitamtu. Nuun diyaasporaa caammaa ciccabduu sana birii sumuuniidhaan binnaasiiti. Caammaa garuu diizaayinaa birii 200, 300, 500 uffannaa jechuudha. Haala taakkalee uumaa caammaan isaa 1,000 meeqadha. Mee gumaachanii uummata Oromoodhaaf gumaachee maalidha? Akkamitti waboon akka kanatti kana keessattuu deemu dhala namaa ajjeesa. Akkamitti dhala namaa ajjeesa? Lubbuu koo qabu wareegee Oromiyaan baraara jechaa jira. Naadir madhu kai falmadhu siin jechaa jira. Waboo jechuun nama kaleessa 2016 irreecharra dhaabbatee rasaasa meeqa keessaa boolla meeqa keessaa ba'ee har'a aariin daggala keessa sagasheedha. Obboloonni isaa meeqa hiriira guddaa sanatti kan gombisame lakki jedhee har'a daggala kan seenedha. Wabo is not stranger. Obboleessa keet, obboleettii keet, haadha keet, abbaa keet, dubartiitu keessa jira. Maaliif Oromoo baraaruuf jechuudha. Oromiyaa baraaruuf kaayyoo sana ganamaa jechuudha. Liqimsamuuf deemaa jirra. Ilmaan Minilikitti jechuudha. Har'a gaangistara biyya sana keessatti uumanii ijoollee duriyyoota jechuudha. Mee kottaa yaa jarana waan sitti himaa. Engada dhiyoo kana homeless jedhanii ijoolleen homelessii nyaachuun that's one of my happiness. Baay'ee namatti tola. Argitanii har'a haati keenya yuunivarsiitiitti ergatte ijoollee ishee yuunivarsiitii keessa ari'amanii har'a eessa jiru bakkee jiru jechuudha. Namni ijoollee kanaaf homelessiidha jedhee namni wanta tokko godheef hin jiru. Akka mootummaatti akka naannoo mootummaatti yookiin akka first lady yookiin akkuma dhaabbolii siyaasaa ijoollee kanaaf lakki mana barumsaa lakki astaa kun hoteela kana namni illee hin gooneef jechuudha. Har'a garuu namoota Amaara jaamee fi intalli keenya eenyudha Adama intalli keenya አሁና እንደ ለውሮች ብቻ ነው እኮ ለውሮች ይሰጣል ጊፍት እንደ ለምን አይሰጥም? ወይኔ እኔ ቆንጆ ማናት ስማ በእናታችሁ የመጀመሪያ ማናት ስማ የባዩሽ እህት ማናት ስማ በእናታችሁ ንገሩኝ። አርጊታኒ ijoolleen keenya kan ija qabani qarooma qabani biddeen gaarii nyaachuu hin barbaachisu isaanii jechuudha. Maaliif Oromoo gatii ta'aniif exactly the same what Minilik he was doing to the Oromo people like we are not human being. Akka bara Hitlani Jewish nama mini jade foon isaanii kukkute expertitti godhachuuf ture Abiyyi fi kolleeginsa uummata Oromooti expertii godhachaa jiru jechuudha. Amma dhiyoo kana bandi duriyee walitti funaananii homeless jedhanii nyaachisaa turan isaan taakkalee uumaa minaamini kana jechuudha. Argitanii ijoollee makana immoo leenjisanii gaafa ijoollee Oromoo arganii yaasoo qatkitoo jedhanii akka bofa siqaxaqqatu jechuudha. Kun karaa gara biraatiin amma nice place you know Finfinnee is a nice place you know it's only nice people can go there. Yote sanii laaltanii kafaa'oo eenyutu caccabse eenyutu gurgurate kafaa'oo taakkalee uumaa mini who is taakkalee uumaa har'a maalii dhameenatti himame namni damoosni isaa biyya sana keessatti 300 hin guunne doolaarii 300 hin guutu because that's third country doolaarii 300 jechuun biyya sana keessatti is almost 12,000 birr 12,000 birr jechuun nama sana baay'eedha. Hojii sanaaf hojiin hojjetuuf jechuudha. It's too much money. Where Taakkalee Umar will get money to buy one shoes almost for $2,000-3,000.
Findi chama, findi shoes, Gucci. Safi du menati mame. Mal goratanitu, mal horatanitu. Because they are public workers. Namni public motumati fojjatu kaaf wadejinaw. Hori amma sana safi du san. Ala oromo gurgurani. Lafarras cirani si balleessani. Wana tik abdu sirra hatani. Si hidani, si zarafani. Argite, oromo haramana ida yogalu. Kuma kudan kafalta, kuma lama kafalta, kuma sadi kafalta. For no reason. Wan abdu moki si kesa si zaraf. Argite, albuni biya sana kesa to horamu. This is the gangster who is eating. Bunch of gangster. Kana abun barbadani. Rakini sani. Takale uma, he married to Tigray white woman. Yeah? His wife brother is a Dehennati sama obolesa Getachew Radda. Argitani, namni kuni harra frdibeti demera indem. Harra and enyo Abbas Aim finfinne targemini harra. Mal jedhani jarri kun. Tigrayochine TPLF maqale asገብተናል አሉ. ከመቀሌ ከገቡ ዛሬ ምን ሊያረጉ መጡ? ምንም ግንኙነት ከሌላችሁ አብራችሁ ምንም ነገር ከሌላችሁ ምን ያረጋሉ ከመለኒዮም? ያ ማለት ውሸት ነው። ወሊኖ ጀታጅርቱ ጀቹን አርጊታኒ ብልጥግና ሲንጎተኒ ማልጎተኒ ሱማን ወልቲ ፊዳ መለ ኢቱ ታይቲ ነሞታ ሃቴከን ነሞታ ከለሰና ማጄሳ ቱሬከን ፊደኒ ፍርድ ቤት ትጤስቶቹ አባን ከዳ ገደን ኩን ሀገዳው አብይ what the hell is Takaloma is doing? Takaloma Oromia kesadu femini? Mini? An Oromo da jededu femini? So why? What is he doing there? Tolega, I told you, hadis no moisa. Nama wagana micha bulgun kuni. Maka Oromo kabatejuru kambata mo Anthony Weda mini. Dorze Weda. Enyu taye dambandabamu taye damandama. Dorze la fatahagum beku, la fatifinchaun beku, dorze dachul, itu oromo te, ali oromo gafarebamu, iti agama jachula. Oromo ma jachun itun jallatin kan sigubul. Ali oromo toko, hamini gafati dubatam. Amana ni siyasa kana kesa naman jibuka. Ofi yon dubate omamini, oromo ni tidubate omamini, ala gangaru gafati dubatu, na anna konna ullata. Malif that is oromuma. Kesa kesi ullata jechuudha. Garuu kun sobdee maqaa tuulummaatiin wal guurtee ganda tokko keessa dhaabbattee lafa isaanii gurgurtee achabachabdee yoo barbaadde ofii findii uffatti yoo barbaadde guchii uffatti yoo barbaadde maaloo godhatti Alemaayoo Makuin kana bakka jiruun isaaniitiin jiraatanii kanarraan immoo sangaasan guyyaatiin qalanii nyaatanii ilaala. This is a bunch of gangsters. Amma lala bidega kamachan jira sila sinargisiisan ture. Warra masi galte amma ka lenco batifa. Naman gaddisiisani. Lenco lata naman gaddisiisu ammero akkasi. Qabsoo waggaa meeqa guutuu namni bareedaan qumana akka kanaa qabu. Daggala kana keessa akka kanatti deeme har'a dhiigni Oromoo gaafa dhangala'u hin harka keessaa qabu. Spoke afaqallaate lenco baati. Mee laalaa meekan. Addunyaatti gadi ba'ee yaa hamma har'aatti dukkanatu jira Wallagga keessa nuun ilmaan Wallaggaa iyyuu nurra jira qalamutu nurra jira maa dukkana keessa ta'e maa akkoo keenyatti naasofnu maa fira keenyatti naasofnu maalidha waansaa yoo barbaadan daggala gubdu yoo barbaadan intarneetii cuftu yoo barbaadan seeraan ala komaandi poostii gootu akka barbaadan gootu jechuudha. Namoota akkasiitu kaleessa hirbuu seenee Oromoof hin falma jechaa jira. They are not normal. Nama warra diasporaatti galemma kan akkamitti normaalii ta'u saatii 8 hojjetta iyyuu hin ga'u bara namni tokko saatii 16-17 hojjeta. Mana dhuftee si to'ataa namoonni gurguddaa suufii uffatan kun imagine haganii isaan to'ataa irra jira shintibeetii. Seriously buna ofii danfifachuutu irra jira. Mana furaa xaawutu isaanii irra jira. Hin qorraa. Eessa deemu? Horittiin hin geessu. Naannoftee kaffalaali እንደዚህ ነው የሚዞረው. Jireenyi hin jiru jechuudha.
amma garuu biyya deemanii gash leencoo lataa bunna laamtillaachu gash leencoo lataa yetinyoon seet miraxu atisti bannaatot jettee tokko immoo nuftee jechuudha leencoo ko leencoon immoo durbaan gashuu bar leencoo guddaatu hin ta'e leencoo xiqqoo bukkishee leencoo hafa qallaatte inni daaboo argee biraan darbu geetaa abbaatuunna hin darbu garuu waan tokko isinitti hima Abiy Ahmed induma shayu jaan argaan jiru waan tokkitti ishee jaan argaa ishee asin deeme asin galee tokko moo dhokatee jira diimaa naga'u asin baatanii achiin baat waan tokkoyyuu isin hin naga'u inni eessa jira warra soddaa mana soddaa beeta abbaatu naannesu ko bigalu ምንም ችግር የለም እኔ እኮ ማታ እኮ በደንብ አድርጋ ነው የምትሰጠኝ እንዲያ አሳልፌም ወደዛ ብሄድ ምንም አትልም አይ ማናስ በቃሽን አርካ በዴ ማለው በቃሽን ነጥማ ብዙ አርቅ ነው በቃሽ እንተላ ጎጀ በሰረ ነጥማ ደራረቢ ብዙ አርቅ he don't care nama du'e nama umman oromo wallaga guji keessa jiru ji'a lammataaf deemu dukkana keessa jechuudha har'a niitiin haadharaan kun gadi baate namoota jaamaadha jettee giftii laachaa jirti umman oromoo garuu dukkana keessa jira iji isaanii jaamutu irra jira horii eenyuti immoonni isaan kennaa jiran oromoon garuu ribarraa ka'uuti isinirra jira amma by the way Nile River yeah Nile River is a natural water. It's for all over the world, for everybody. Namni kuni duguma Nile River ave. Itu akwami gari tu teeti. Akamiti food erake engineering gode adjesa. Abiy Ahmed the first target is engineering sanad. Bukomali beka. Mal beka nutima. Wan beku qaba jechu. Because that man, he know how much trillions Ethiopia borrow from outside and how much trillions money went to the Nile River. He know and how much money they need. That is why being killed. Haragaru, Gava, Ira mini, Ira lolajirta mini mali, Wallaka kesa. Egypt yosi ruftesi, Ira daloli. Loli dirada Sumale yosu duftes loli dirada Malin sodata malin bokamta by the way warra diaspora city antani godu mani makasa pressure you know aka itanabtefa scale gabisafa tsagarar safa kana Abiy Ahmed just you know please come I need you jette bo ajirti ega inni manasati akuma warra kanin bita jedhetti fakkaate ture jechuudha hika imbitu everybody kaayyo mataa isaa qaba Jawaarin gashite bolla keessa seensiste icciti waan jiru hundumaa sii kenne leenco akkas goote kaabaa goote isa kan akkas goote warastani Facebook irra iyyanis kuno kondememi latte mal gote indian kondememi ra kondomi tu latte fi wayya ukumni biya sanayu ibolla cala warama biyatti gaggale kuni shenkan gujiratte shenkan gimanne chachacha oli gadi demte entini jettu mali da namoni kuni disable you can't work argite mana matake qabachuu dandeessu makina matake qabachuu dandeessu hojjette jiraachuu hin dandeessu qorre sitti baay'ate karachaa turte jechuudha asteesse yoo amma mootummaan horii xinnoo sii kennaa ture kana biyyatti galte amma oromoon indagana qabsoo oromoo dogongorsiiste office jiraachuu sii wayyaa jechuudha miliyoona 50 sababa kee miliyoona 50 sababa nama 100 haadha kan namni rakkataa jiru biyya sana keessatti without dennati malee jechuudha Can you imagine? Nun ama wari diaspora nama jenne wa mamna me fida me nama me kata biya sana kesat amarati la kaina ishan ofishati yu siyasi she bade bolla sene jira siyasa mara wanta jiru sinitin fakatina wanta ma siyasi de ma jiru kun zimmi bilo no ishani sinargate after election hinjut namta kollenju garu sinitinima nama ibbalama hincalu haqa sammu kenya taawuf kawu
kan nu dhabsiise egeree Oromoo kan bishaanitti naqaa jiru. Kan akka shoboo maankaatti naqee akkas baxabaxaa jiru jechuudha. Hin guutu. Kan ammoo ituu nun kutannee hindumti keenya wajjin hin dhaabbanne jarittii kana sa'aatii 24 guutiin foqqolsiisna. We don't have to listen to any one of diaspora. Keessumaati warra biyyatti gal kafaa'oo jedhi abaa'oo jedhi kabaa'oo jedhi maal jedhi tokko ishee waraana adda bilisummaa Oromoo daggala keessa kan jiru isaan bira dhaabbanne biyya keenya baraaruu nurra jira. Isaan maasiin baatanii yoo Jawaar godhe maleen ta'u yoo maal ta'e maleen ta'u yoo asiin baleen by the way how shame is amma ijoolleen Jawaar jala fiddufa amma kaleessa aduwaadha jedhanii harree qabatanii yeroo isaan ganda keessa deeman. Gadduma immoo Adaamaan mana Jawaar irraa fagoodha. Adaamaan mana Jawaar irraa fagoodha. Fagoomin garuu achitti salphattan. Hin salphattan achi dhaabbattaniitu jirtanii. Wal galtanii ummatan argitanii ol galtanii hiriiran deemtanii maalidha kana caala maal eegdume. Galmeen koo kan ummataatiin. It's for the people, it's for public. Galmee jechuun yoo kana achi dhaabni tokko dhaqee hoteela takaraayee galmee sanatti jechuudha. Maa salphinni akkasii akkamitti salphattusi? Salphanni kuni by the way salphina Jawaaritti dhufedha. This is the beginning. Salphina kafaa'oo duwwaa mini kun. Salphina kafaa'oo duwwaa mini kun. Salphina guddaa kana kan hin jedhamne. Uummanni akka bishaanii ituu hidhamuu, ituu reebamuu, ituu ajjeefamuu namni tokko gadi bees kan hin jenne jechuudha. Garuu yaada uummataa geeddaruudhaaf akkas gochaa ooltu barreessaa ooltu. Asiin achiin akka uummanni kuni waay uummanni Oromoo maaltu Oromoo si godhesin maaltu si kaase manaati akkamitti abbooliin keetti dhuman akkamitti abbooliin keetti dhaman akkamitti ati biyyaa baate maali waansa akkamitti sin namni tokko kaayoon siniin jedhe malee hin kaatani. By the way kota waan sinitti maati waggaa arfan darbee yaadatu yoo ta'e Opidio yumana hidhaati baasuun nurra jiraa jennee turre yaadattu. Opidiyooni TPLF jalatti hidhamtee turte. Quma israanyaa turanii yaadattu yoo ta'e jechuudha. Har'allee Abaa'os, Kafaa'os, Jawaariinis, Abiyyiin illee mana hidhaati baasuu kan danda'u nu duwwaadha. Jarri kun hidhamanii jiru. Ituu ilaallu garuu dhumuuf deemaa jiru. Ituu ijaan ilaallu dhumuuf deemaa jiru. Not only about Oromia. Yoo amma sin teessanii hoggantonni yaada bilisummaa Oromoo hidhamanii nu na biraan ga'u jechuun keessan jechuudha. Hin dhufa si bira. Haadha keetti hidhama, akkoo keetti hidhama, obboleettii keetti hidhama. Oromiyaa ma jedhamtu suniyyuu baddii jechuudha. Inni qawwee qabu qawwee isaatiin kan dhee yoo dide ishee hafteen immoo ofiin fudhatee deema. Inni qawwee qabu jechuudha. Macam isin daabboo fi shaayii fi maal biran darbitanii muxxee biran darbitanii qawwee dhiisiti rasaasallee bitu jechuudha. Diyaaspooraan kanana rabsu ani sini taa'ee yeroo sini ilaalu isa dhugaa rabbii sinin taazabe namoota harree walii galtee yoo waan sii ta'uu dide gadi baatee shanee jettee maraachuu duwwaa shan haadha keen bushiiniiti maraachuu duwwaa jechuudha wajjin kee maal qabda uummata Oromoo faarra. Ganaa si buqqisuuf deemu ganaa si fixuuf deemu maal qabda akkamitti atas dhaabbatteen Oromoo dhofiin jetta Oromoo baraaruuf yoo hin fiigdu yoo ta'e jechuudha. Yoo hin fiigdu yoo ta'e amma keessumaati maqaa ijoollee tuulummaatti naa cabacabdan kana this is my message to you guys. Ijoollee giddu galeessaa wanta Opidio deeggartan fakkaatanii arrabni keessan dheeratu akka bofaa jirtu dhaggeeffadhaa. Harargeenis Wallaggas Baalees Arsiinis Amaarris Guraagenis hindumtu lafa qotiyyoo abbaa keessanitti kan dhufee furatu gaafa basaasu jechuudha. Hanqidhaan furate mini ummata Oromoo basaasee ajjeesee dhiiga dhangalaasee kan inni dhufee lafa sana furatu lafuma keessanidha jechuudha. Boorisintu garbataa boorisintu zarii keessantu dhuma. Adda bilisummaa Oromoof yookiin Jaal Daawwidiif mini yookiin anaan mini yookiin Jaal Marroof mini ofii keessaniif yoo jettanii kaati dirmadhaa.
kan oromoo garboomsisiisinuma kan oromoo bilisoomsisiisinuma irrimni keessan kun jechuudha harri dhalli oromoo burrayyuu keessatti gaafa isheen qaxaqaxamtu callettanii teessanii ilaalaa jirtu jechuudha manni shaayii keessanii manni poolisii keessanii manni leenjii keessanii manni barumsa keessanii lafa ijoolleen oromoo itti daraaramtu taatee jirti har'a maqaa keessaniin namoonni adda addaa diqaalaa jechuudha diqaalaa jechuudha Tigree fi Amaararraa iddoo gara biraatti dhalatte deebitee dhufte ani tuulama jetti dudduuba sharaxee yoo ilaalte garuu tuulamame sinitti fakkaateetu waan taakkalee uumaa deeggartan sinitti fakkaateetu jechuudha taakkalee uumaa ija keenyaanitu arginu dhaaba kafaa'oo kanaan dura kan gurgurate lafa haadha manaa isaatti dhaqee kan gashate Tigraayitti kan gashe taakkalee uumaa teessaniisin kan isin jechaa jirtaniif hin qabdan harri dhalli oromoo mattaawaqaa baadhatee by the way oromoon hundumtu mirga qaba finfinnee keessatti finfinnee kan nama tokko mini annuura oromiyaati achittu dhaladhu malee jechuudha achitti iyyuu dhaladhu malee oromiyaa hundumaati garuu waan sinitti hima kan buqqee boori garba ta'aa jiru ashkarii ta'aa jiru kan nama mana fincaanii xaragaa jiru isinidha nama gara biraa mini by the way oromoon inni kan qe'ee qaba qe'ee isaatti galaa jechuudha garasuu eenyutinni garasuu eenyutin hindu'a namichi kun yoo qabaate waggaa 20 yoo qabaate waggaa 10 yoo qabaate waggaa 5 yoo qabaate sa'aatii 2 yoo qabaate sa'aatii 24 hindu'a jechuudha boodigaardii meeqa baadhatee jira oromoon tokkotu arge cuubeetti naqee lafa kaa'a maaliif dhiiga ilmaan oromoo dhangalaasaa gati jiru sobaan gati deemaa jiru jechuudha sinitti nimaati har'a namni kaleessa afaan oromoo dubbachuu hin dandeenye shimallis yaadatu shimallis gaafa jalqabaa dhufe afaan oromoo sirriitti illee dubbatu har'a garuu nama tokko filannoo tokko malee har'aan gochirra taa'e mucaa shawaa gatii ta'e mucaa isaa gatii ta'e fi taa'een qabadha jechaa jirtu maal gochaa jirtu egeree oromoof bor maal sanyii keessan balleessitu maa daguugdu maa balleessitu maa daguugdu inni harargeeoo rakkinatitti dhufee giddiidhaan buqaa jira kanaaf faca'aa jira inni wallaggaoo giddiititti dhufee humnatitti dhufee faca'aa jira isin garuu teessanii diinaaf harka dhooftanii akka kana gootanii qe'ee keessanitti immoo diina gufuu kan biqishaa jirtan lafa abbaa keessanii jechuudha ofimmoo karattuu ta'a mee ilaalaa finfinneen hamma isaatti guddatte borimmoo finfinneen hamma ambootti guddatte jechuudha hamma gudaritti guddatte jechuudha akkaataan amma isinitti deemaa jirtan kanatti waan oromoo miidhaan isinitti hin fakkaatina of miidhaa jirtu of mataa keessan miidhaa jirtu nama tokko miidhaan jirtan ana miidhaan jirtan at the end of the day am diaspora gatiin ta'eefi ammatuun biyya galeeti achuma keessaa naa kennu namni ji'a meeqa guutuu ilmaan oromoo arrabsaa ba'e har'a lafa inni furatu ilaalaa qotee bulaa lafa inni shunkurtii isaatti dhaabbatu shonkoraa isaa timaatimii isaa itti dhaabbatee bora haati keenya qoraan ishee cabsattee marga ishee cabsattee raxxee ijoollee isheetti hin barsiisattu jenereeshinii meeqa balleessaa jiru jechuudha garuu isin teessanii wanta oromoo yakka gootan jettanii ይሄ ባለ ጎፈሬዎች ይሄ ባለ ሚኖ ይሄ የምን ማጀሩ ተቆማማ የፊንፊኔ ቀሮ ጀስባ ምን የፊንፊኔ ቀሮ እስቲ ፊንፊኔ ቀሮ የት ነበርክ ኤሰዳበተ ፊንፊኔ ቀሮ ታዲ ዮ ፊንፊኔ ቀሮ ዮ ታቴ ዱጉማ ኢልማን ኦሮሞ ጋፈኒ ሬበሙ ብረዳበቹ ቀሮ ጀቹን ከነ ጀቹ ኢልማን ኦሮሞ ዳፍ ከናበተ ሆዳም ካሳም ብቻ አይደለም ወልጉርቴ ገንዳን ወልጉርቴ ለፈ ቆቴ ቡላ ምስኪን ፍረቴ isini wajin kan abbate afaan oromo kan dubbatu hindu maamini oromoon diqaalaa meeqatu beeta kristiyaanii keessaati qeesin saanii dhashee atituun beekin laqaaqaamii ijoollee wattaadara mangistuu itoo atiin beekin achitti guddate inee oromoon enjechaa ture waggaa 27 guutuu jechuudha waggaa 27 guutuu akkuma silansiniin jedhe oromoo tokko rayyakka gee jannaani dhukkubsachuutu irra jira
akka nuun as teenye imimmaan itun ta'in dhiigatu ija keenya keessaa ba'aa jira. Aadaa jirra. Obboloota keenya hidhamaniif, haadholii keenya reebamaniif, obboleettii keenyaaf gudeedamaniif, obboleessa keenya reebameef, obboloota keenya daggala keessa deemanii wanta nyaatan, wanta dhugani, warra dhabaniif. Aadaa jirra jechuudha. Qomoon keenya. Maalidha suni ituun jaallatiin kan sitti dhaga'amudha jechuudha. Ituun beekin kan sitti dhaga'amudha jechuudha. Kana Oromummaan ati garuu teesse ganda gara biraatti gantuu taatee dhufte pippiidhaaf gatii haa cabacabdee fi lafa namaa dhufanii sii kennu jechuudha. Maa yoo yaaddan sanyii sanaaf gosa sanaaf yoo yaaddan maal ta'a? Maal ta'a yoo yaaddan? Kanammoo maalidha? Gowwuma ijoollee ganda tokkoon ijaaramtee eenyummaan ishee kan hin beekamne laqaaqaamii ituu ummanni Oromoo du'aa jiru ajjeefamaa jiru hangoti satatti jettee ol baatee dhufte maqaa ijoollee giddu galeessaa balleessaa jirte jechuudha. Laqaaqaamii jechuudha. Kanaaf ammoo Oromoon kan qabuun ofirraa buqqisu wanta amma dhukkuba ofitti fidee jiru kan Iboolaa fidee jiru kana jechuudha. Vaayirasii amma dhufe caalaa jechuudha kun. Abiy Ahmed jechuun sammuu nama hin qabne maraataa kan isa jala deemanii mee tokkitti ishee ilaala. Tokkitti ishee ilaala. Tokkitti ishee jechuudha. Warra amma by the way obbo Mararaa Guddinaa waggaa meeqa qabu jireenya isaanii amma booddee? Ammam qabu? Jawar Muhammad ammam qabu? Karastroon itti baay'atee aariin itti baay'atee shibat hono aliin dhiyaa'u. Bakka du'uuf deemaa jiru jechuudha jarri kun. Isaaniin ilaaltaniitu sin garbummaa bara ofitti hiitan. Maan nuun hin barannu? Maa nama kolfaa ta'an? Ummanni Oromoo kan ofitti hirkatee jira firan qabu. Firri isaa qawwee, firri isaa ija isaa sammuusaa, humna isaa. Namni hundumtuu adda har'a Tigreen afaan gootee Eertiraan deebitee dhufaa jirtu kun maaliifidha? Eertiraan kaleessa fira keenya turte. Adda bilisummaa Oromoo achi keessatti goote ijoolleen keenya gaafa bobba'anii mataa ishee akkas gochaa turte. Ummata Oromoo akka addaan faca'u goote har'a maalidha? Qabeenya Oromootiin biyya ishee ijaarrachuufidha kan ishee satattee dhufte. Eessaan dhufte? Karaa diinaa. Kan nuun Oromoodha jennee guddifachaa ilmaan gudeedhaa kan nutti dhufe abbaasaa ajjeesee ministeera isaa kan baasneef kan dhufe namichi kun obboleessa qaba. Mee dhuguma obboloonni isaa gadi ba'anii maan dubbatan? Maan dubbatan? Isa sheemiidha kun jechuudha. Isa sheemii. Har'a bor tokkollee dhufee nu gargaare nuuf jedhee mini. Ofii isaatiif jedheetu jechuudha. Ofii jedheetu. Ofii. Jinni jedha abbas baati. Jinniidha kun jinni nama sammuu hin qabne. Namni kaleessa mana hidhaa keessa taa'e innanyiin amaa Oromoochi maatfaat allabinyi nama jedhee mataarra kaawwatee jira. Can you imagine? This man itu Abiy Ahmed Oromoo tuteerateeti 15% ansinitti men ture bara sana na dhaga'u diddan malee rabbi sin fuudhee adeemitu warra diaspora kana. Bara sana sinitti men ture. Persantii kudhanitu Oromummaa qabaateeti. Namicha maqaansaa namicha Guraagee kan firdi beetitti dhiyeessa ture. Because this guy namni kuni kan inni kee politika keessa seene maaliifidha? Oromoo balleessuufidha. Galmaan gaawwate. Even we Oromo, we are very stupid. Akkamitti namicha kana eessaa jalqabee maal gochuu irra ture jenne yoo ilaallu mana hidhaa deeme anta maannanii Oromoo ይሄን ኦሮምነት ለማጥፋት ፖለቲካ ሳተፋለሁ ብሎ ነው ግንቦት ሰባትን የከፈተው። ግንቦት ሰባት ሞ ጋፈ ዱፌ ጋፈ ጀልቀባ ይነያደዳ
gaafa jaal daawwid akkam jirta boleessa ko jedhu jedhe uruusaa dhaabbatee jira maal gochaa turtan hin gammaddan eeka shanee baduuf deemti shanee balleessina har'a garuu naannoftanii aandila tokkittii nuun qabnu har'a kan humna qabu karuma dhaaba sanaati jaallattanis jibbitanis ka'ela maali dhabeettu kaayyoo ituun ta'ini dhiiga abbootii keenyaatu nu abaaree jira nuun dhiiga abbootii keenyaa keessumaati warra feesbuukii kanarra teessanii adda bilisummaa oromoo abaaraa baatan waaqayyotti dafaa deebi'aa rabbitti dafaa deebi'aa dhiifama nu godhaa jedha maaliif yoo jettanii obboloonni keenya kun hayyooliin keenya kun obboloonni keenya haati keenya waggaa meeqa guutuu qabsoo ummata oromoodhaaf dhiiga isaanii dhangalaasanii adara nutti kennanii deemanii jechuudha gaafa du'an qabsaanii du'a qabsoon itti fufa jedhanii deemanii jechuudha nuun garuu propagaandaa feesbuukii furannee irra teenye ummata oromoo isa du'e lafa ciisetti jechuudha lafa ciisetti dhagaatti darbataa ba'anii abaaraa turree jechuudha imimmaan isaaniitu har'a nu qabe imimmaan isaanii dafaati dhiifama gaafadhaa seriously ammayyuu taanan jechuudha dafaati kaayyoo sanatti immoo deebi'aa kaayyoo sanarraan kalafi wanti tokko hin jiru isheen amma abaa tokko ta'e maaloo tokko ta'e maaloo how come maanyi tokko ta'e caalaa akka kan opiidiyoo kan piriichi godhe hin jiru ኦፒዲዮን ጴንጤታቴ ፕሪች አንድነት አንደኛ ሲደመር አንድ ፍቅር ሚንጠ ጀቻባቴ ወጋለ መጉቱ እቱተኙ ተቆማ ሮሞ ተቆማ ጀቻባኒ ተቆማ ሮሞ ገሩን ቀበል ተከቲ ኦፊሌን ቀብዱቹን namni biyyam nama bushu gadi ba'e akka ko kana baqabaqam kan safuun qabne jechuudha gadi ba'e ummata miliyoona ikkuma miliyoona dhibba tokkoon busha kan jedhu jechuudha opidiyoon amma yoo gaafatte inkwaan Itoophiyaan ikirna gaafa Afrikaa bushina jechaa jiru garuu ummata Oromoo miliyoona meeqa bira dhaabbachuu dadhaban afaan mi'eeffachuu dadhaban anyway du'a hayyoolii keenyatu reeffa keessaa iyyaa jira lafa keessaa iyyaa jira akka kanatti itti nuuf hafuufu qabsoon kuni jarri kun hin sobdi jettee jechuudha hin sobdi jarri kun jettee jechuudha kanaaf ammallee tokkummaan jedhamu hin jiru namni tokko kaayyoo tokko qabaachuu hin danda'u kafaa'oon waan hundumaa gatee Itoophiyaa maali Itoophiyaa mini ummata Oromoodhaaf mirgan kabachiisne ofii isaatiin mirga maanni maqaasaa walgahii galuu kan hin qabne mirga walgahii keessa galuu hin qabne akkamitti mirga Oromiyaa kabachiisa he don't have tokko ta'uu hin danda'u Babaon le kanuma, kafaon le kanuma, abaon sodare le kanuma. Abaon sodare mo yo ilalle. Turkimiki qoshasha acabcabi. Ishe kan kananduro Oromo mini shankilla da tujattu. Ishe kanin atimali da tujattu. Warra makalesa malargatani jedhani. Malargatani da certificate malargatani. Buchulota Abiy Ahmed. Ruguma Oromo fi. Itu Oromoo ta'e keessa galtanii turtan engadda amma galaasaa dilboo dhiifa manaa godha itun deeggareetti itun footoo kaawwaddatee kan galaasaa dilboodha kan ofirra kaawwaddee halkanii guyyaa kunuunsa dheeraa rafu akka ganda kootte jechuudha akka nama biyya kootti garuu kaleessa biltsiginnaan seenera biltsiginnaa minimaayini piipi moo odeeffaa seeneraa jedhan waraabaa'oo maal jedhamani kun jaarraa abbaa eenyu jedhamani sunis achi galeeraa har'a namni isaanii fi durataa isaanii moo maaloo isaanii dahinnati sahama pipi dahinnati kan ummata Oromoo cafacabsiisu kanadha jechuudha alaabaa ummata Oromoo baatanii kana diraamaa isaan hojjetaa jiran namoonni diaasporaatii galte hundumti isheeyyuu jireenya jiraachuun barbaadu is too much burger everyday burger amma jarri xeefin jara neecin jara keetnee maxxaa'u jedhu laata Esa dhufe jedhu qayyin jara necin jara jechaa jiru jechuudha isaan wanta adda addaa nyaachuu ofiiti
kan isaan barbaadan. Kanaaf ummanni Oromoo biyyi keessa kan jiru hin ciisinaa. Bor har'a jaalle Abdii Raggaasaa lafa inni jiru hin beekamu. Ciistanii jirtu. Akkamitti ciisamame? Hoogganaan Oromoo har'a sin an Oromoodha ofiin jettanii namni kuni kaayyoo ganama itti seeneeti amma har'atti citee qabatee jira. Akkuma Nadhii Gammadaa jechuudha. Kaayyoo Nadhii Gammadaa galmaan ga'u. Akkuma aduu biyya kana ganama kaatanii nadhii sirba faa baastu. Ittiin beekamuudhaaf. Ijoolleen OPDO ittiin beekamuudhaaf. Yookiin immoo yoo waasiin kukkuuq ittiin of akkakuudhaaf. Nadhii ko jettu jechuudha. Har'a garuu isa amma badee kanaaf maal haadha keessan gootan waayyuun goon. Isa amma badee kanaaf uummanni Oromoo waliin ka'ee nama kana barbaadu Dabbasoo Giyyoo ituuja keenyaan arginu OPDO'n liqimsite. Ituuja keenyaan ilaallu. Qeerroo meeqa dhabamsine. Qeerroo meeqatu miilli hirkaacite. Mee Oromoon maal godhe warra kanaaf waan tokko iyyuu jechuudha. Garuu as teessee abaa soodareedhaaf haka cabacabaa oltaa jechuudha. Warra kaleessa nun kaayyoo kana keessan jiru piipii wajjin seenna jedhanii amma moo maqaa piipii jijjiiramee jennaani as utaalanii ba'uudhaaf. Amma gaa kunis election. What kind of election is this? Election opposition party. Akka barbaade gandarra deemee politika isaa gurguratee ofillee gurguratee kan barbaade dhungatee mala biyya Ahmed gara deemutti nama dhungatamini maalidha sun endorsement argachuufidha. Nama dirqisiisanii bayyesuusin kana namoonni irraanfannee iyyuu bara. Ajaa'iba Rabbi. Dandaniye laka bagad son salamawi self utallen iyark no motumman Tigrele kadan ko ni sanu garbi warra marate kadar gitani me ko tawan senitima guji follaga kessa command post jira umani gadi ba undendo namni buna funane onu fe ona glo bosh gore me ajifam garu isani makina mindino mibalo Abba gada basiti nama guuttatanii fidatanii har'a naqamtee hiriira ba'anii har'a namni dondoo hiriira ba'anii har'a gimbii hiriira ba'anii mootummaa nama biyya bulchu asini ba dulush wayna biyye zora baada ne kita ሰውዬ እውነት ጴንጤ ቢሆን ኖሮ ይሄ ሁሉ አጋንንት ይወጣ ነበረ። ውሸት ነው ይሄ ለፎቶ ብቻ የሚበረንከክ አብይ ዘሮ ጋርቢ ጸሎት የሮቀኑ አነሳችሁኝ ጃአንን ጨፍኛለሁ አንሱኝ ከኢየሱስ ጋር ማይገናኝ ወይ ኢየሱስን ይሶባበ ይቹና Mugarapin, abi yini wala kan Jesus is kan isa ujini mo kan nama turani kambarata di namale isa Mugarapin oy na abi laka ainun chafuno foto anasachuኝ ፎቶ አነሳችሁኝ ጸሎት እያረኩ ነው ወደ ኢየሱስ ጸሎት ጴንጤ አይደለም ወረ ጴንጤ እንዴት አድርጎ ነው ጴንጤ በሙሉ የገዛው ለራሱ ራይ ተናግሮ ራይ ያገኘው በኢየሱስ አንተም ተዋሽተሃል ለካ ወይኔ አባዱና ባዛይ ብቻ መሰለኝ እኮ ይዘኑ ጋርቢ አሁን ከዳሩት እዚያለኝ ይዘኑ ጋርቢ ማለት ነው ዲሳ ናምጭ አብይ እኮ አብይ
soba isaatu irratti hin baramneef amma kaleessa sa'aatii meeqaaf maabiraatiin badee biyya sanaatii jechuudha. Wayyoo dudda kolfara. Wayne maal jedhe beektaa? Movie Friday sana beektu? Movie Friday sana my back my neck and smoking beektu? Ilaala Friday first one Friday movie ilaala me sinitti baate. Maalidha beektu dhugaa rabbi abiyyi maal godha beektu yeroo charchii deemu waaqayyo wajjin of hin beekum namichi kun. Isa dhugaa itu waaqa wajjin of beennaan dee pentee maali anis uko penteedhaan hin beekaatin nooshee nagaa qabaa bari hin beekamu. Maalidha beektu አሁን ቸርች ሲሄድ ይሄ ሰውዬ እንዳጋጣሚ ማለት ነው እንዲያው እስቲ በአማርኛ ልንገራችሁ ብዙዎቻችሁ አታውቁም በተለይ ሲዳማ ምናምን አለባችሁ ና ኢትዮጵያ ትላላችሁ አሁን እዛ ኢጅፕት ስታስጠሉ ምንም ነገር አባታችሁን የገደለውን አረንጓዴ ቢጫ ተለብሳችሁ ስትሄዱ ብርቅ ይመስል ተች አህያ ደደብ ዝም ብላችሁ ነው anyway አብይ አህመድ ማለት ነው አሁን ቸርች ሲገባ ጊዜ ከኢየሱስ ጋር አይገናኝም ይሄ ውሸት ነው እሱ ለፎቶ ብቻ ነው ለምን ይሄ ሰውዬ ትልቅ አጋንንት ነው ያለበት ትልቅ ከዚህ ያልተባለ ይሄን ያልተባለ አጋንንት ስላለ ምን የሚያደርግ ታውቁታላችሁ ፎቶ ከዚህ ይደነቅና ጸሎት ላይ ነው ያለው እስቲ ፎቶ አንሱኝ ይላል አንዷ ደግሞ ተነስታ አብይ አህመድ አንተ በኢትዮጵያ ላይ ይሄን አድርገሃል እንዲህ ይሆንልሃል ንጉስ ትሆናለህ ሶስተኛ ንጉስ ለአንተ እንዲሆን ሪኮርድ እኮ ተደርጓል ይለጠፋል ማለት ነው አርጊታኒ አማ እንገዳ ብየ ቱርኪቲሞ ብየ ኢጂፕቲሞ ብየ ኢሳቲ አፋን አረባ ማይኒ ኢንሻአላህ ማልጀዴ ወንተ ተኮ ጀዴ ማይኒ ዋን መጀቸ ተኮ ጀዴ ብርቅ ነገር ይመስል በቃ አሰላም አለይኩም ማልጀዴ ይሄ ኦሮሞን እኮ አሰላም አለይኩም ከኒምቤክኒ ኦሮሞን ሐሬዳ አከመቲም ቤኩ ኦላንኬ ከንጁሩ እስላም مسكين ganama ke Allah bakubar jada akamitin be kan kun amma abiy ahmed kanan be ko abansa islama mali abansa mana kesati session itun sagadina fi adara rabbi adara waqa oboloni samuri tatani jo jimma kesati islamota me kajjal wanuma birki arkachet abiy ahmed biyala kan ture mini isuma dhugaa dubbachuudhaaf namichi kun nama sammuu nagaa hin qabne nama nagaa hin qabne nama nagaa hin qabne kanaaf oromoon keessumaa diaspora jirtan ka'aa ribarra oromoonni biyya keessa qaxaqaxamee reebamee yaaddootiin yoonuun kaane malee keessumaa generate kan gochuu danda'u nu duwwaa kaasne ofii kaane ummata kakaasu jechuudha warri engadda humna guddaatiin shane bataban keessumaati Jarman keessatti yaadatu 2016 dhagaati wal falaxaa turtan maaloo kaastanii maaloo faffalaxaa turtan sababa OMN'n maraataa turtan maraatuu malee bakka kanatti sinafe eessa jirtu har'a mee eessa jirtu Oromoo first eessa jirtu har'a argitanii nama kaayyoo hin qabnetu nama jala deeme nama kaayyoon qabnetu nama jala deeme wanta nama hate borimoddo sana yeroo ga'u irraanfataa jechuudha engadda Oromoo first jettanii biyya kana maraachitanii jechuudha har'a maalidha Itoophiyaa first dha moo Jawaar first dha moo Abiyyi first meessa jirtu meerra akkamittiin Itoophiyaa kana baraarraa jechuudha akkamitti Oromoo baraaruudhaaf Itoophiyaa baraaruutu nurra jira first jechuudha sun immoo maalidha finfinnee mataashee Oromiyaa mataashee jechuudha amma ummanni Oromoo finfinnee keessa olii gadi deemuun iyyuu salphaatti qaanii ta'ee jira qaanii guddaa ta'ee jira warra asirra afaan Oromoo barreessitanii kun kompiitaradha ijoollee eenyudha ijoollee taayee ijoollee Addisuu Araggaa sileenjisee bakkee kana kisin kaa'ee jirudha maaliif yoo jettan nuun beenna nama qabeenya qabutu biyya keessa taa'ee intarneetii fayyadama gatii kanaaf ammas biyya keessa teessanii silkii tokko kompiitara maal kompiitaru biyya sanatti galaa jira horiin galaa jira bari horii baay'eetu galaa jira
maqaa Itoophiyaatiin liqii kan fudhatame maqaa Itoophiyaatiin liqiin kan fudhatame jechuudha. Qonjoo Jimmaa minuu Jimmaa minii Jimmaa minii Jimmaa minii Jimmaa minii Jimmaa Jimmaa kan Oromooti udduu haadha keessanidha ila si caccabsine sin harkaa fuuna waan gootan hin qabdani isa haadha Jimmaa jettani eessa yungeessani by the way Jimmaa keessa kuulloo meeqa jira gadhee meeqa jira doorsee meeqa jira kan karaarratti albaatu Oromiyaa keessatti lafa deemtutti kan albaatu jechuudha bakka buutu Jimmaa tokko le bigee as dhaabbattee saroota maraatan kun jechuudha. Kanaaf baay'een keessan ittiin qabamina Taayyee fi Addisuu Araggaatu nama 3-4 inni ranfatina mootummaan hiriira naa ba'aa jedhee horii kaffalu. Mootummaan shaanxaa Salaam Baasii fi Gadaa Baasii keessatti uummata naqatee deemu. Kottaa hiriira naa ba'aa jedhee hiriirri kun immoo kan naannoo kanaati jedhee himatu kuni nama interneetirra assamarree yookiin interneetirra facaasee nama ganda tokko fakkeessee taa'u isinitti hin fakkaatina. Hin godhu hin jennu kana. Biridi lama sa'aatii 3 namni gadi ba'ee waa dubbachuu baates gadi sii ba'ee footoo sii ka'ee fi 200 laata. Inni taa'ee kompiitara immoo kana barreessaa jiru imagine how much you give him. Nama as taa'ee uummata Oromoo jeeqaa ture biyyatti gashite lafa laattee mana laattee makiinaa laattee kondomii laattee fi ni ka full service dabari kaabutani maayde dubartii kana qabanii maalo jechaa ture kaabutaadhaaf extra yasፈልጓል warra kanaaf jechuudha nagaasoon dudubeefa extra kennamu fiturra jira jechuudha fresh because muddamanii galanii biyya alaa kana keessaa hin beektu akka kanatti ta'a faranjiin wanta akkasiin jiru biyya kana xamna akkasiin jiru garuu biyyaatti diasporaa gatii taatee fi ijoolleen miskiinni kun intanii taate kanaaf Abiy Ahmed koondamii tundubaatu hin ta'in koondamiillee sinii kennuutu irra jira jechuudha kanadha kanaaf as teessanii uummata Jimmaa fakkeessitanii yookiin bakka bu'aa yookiin qeerroo Jimmaa aan baay'isawee sinitti himaati sabboontota Jimmaa meeqan isaanii hin beeka rabbi faa galatuuti iddoo tokkoon ta'a walii gadi hin deema gatiin ta'eef jechuudha. Kan lubbuu isaanii uummata Oromoodhaaf wareeguuf dudduubatti kan hin deebine. Saree qoshaashaa asirra teessee du'a uummata Oromoo gammaddu min. Kanaaf isin xaawwal waallota cannuma jettanii jirtanidha. Baay'ee isinitti hin baay'isu. Keessumaati ijoolleen Yurooppaa jirtan. Warra biyya irra baadhii isaa isin ofii keessanii iyyuu maneedhaa keessa jirtu. Baay'een keessan immoo xinnoodha. Baay'een keessan immoo ofiyyuu eenyu ashagaagirreetu 500 erginatti fakkaatan yoo kana mana madaam akka qulqulleessitanitti kanaaf as teessitanii akka nu arrabsaa waltanii flexible job isinii kennee jira. As teessanii maaloo Jimmaa bareedduu Jimmaa maaloo Ilillii maaloo jettanii asirratti akka haalaakaa ooltanii jechuudha. Isin baasee jira. Garuu kanan jechuu barbaade akkuma kanaan dura gurmooftanii kun amma adda bilisummaa Oromoo gargaaraa isiniin jechuu komin. Adda bilisummaa Oromoo uummata Oromoo biyya keessaa qaba biyya keessa jira. Isa hidhameef illee iyyaa isiniin jechaan jiru. Maaliif isin gadheedha gatii taaniif iyyuu dandeessan jechuudha. Garuu maalin isiniin jechuu barbaade yoo dhuguma Oromoo taatan akka kanaan duraa waliin gurmooftanii dhaaba adda bilisummaa Oromoo fi hooggantoota adda bilisummaa Oromoo fi shanee jettanii gandarra deemtanii akka balleessuuf tattaafachaa turtanii uummata Oromoo illee yoo dandeessanii gaabbii sana dabarsitanii har'a wanta bareedaa hojjechuu dandeessu jechuudha. Wal gurmoofnee hamma dandeenyu sumuni walitti buusnee naannoo jirtanitti nama ijaartanii uummata kakaasnee biyyattii sana keessaati biyya keenya baraaruun nurra jira jechuudha. Biyya keenya baraaruun nurra jira. Oromiyaa baraaruun nurra jira. Uummata keenya isa diasporaa kana keessaallee gowwaa fi harree fi hattuu fi saamtuu fi gantuu fi waan beekneef itti fakkaatee ishee galteellee jechuudha. Itti fakkaatee ishee nama miidiyaa tokko qabattee dura na filadhaaf walii gadi fi ganfaafaa isaan illee baasuun nurra jira jechuudha. Argitanii kanadha Minnesota isin hin teenye isin taazabaa jirra. Isin hin teenye isin ilaalaa jirra jechuudha. Maaliif yoo jettanii gaafa hiriira Abiyyiif baatanii tokkoon keessanii nafne jechuudha. Xiqqee Habashaaf mana keessaa baatu isin asmassaay bicha.
warra Ameerikaa jirtanii keessuma Minnesota warri jirtanii afaan keessantu iyya malee waan tokko hin beektan gaafa isinii dhufu immoo tokko isiniin sarreessa arrabantanii keessan jechuudha. Charchii keessan keessa jirtanii masgida keessa jirtanii warra horii namaa nyaattanii keessuma lammii jettanii horii kanaan dura guurtanii horii sun biyya tun ga'een kan hafe har'a kan nutti goobsee jiru warra kana har'a Jawaariin goobsee kan qabsoo keenya gurgursiisee sisinumadha. Amma garuu lafa ciistaniiti ka'aati hiriira yoo dandeessanii baa yoo dandeessanuma akkuma engadda Abashaaf jettanii mana keessaa gadi baatanii macheen qoricha Oromoo ko Abashaadha. Qoricha Oromoo Abashaadha. Gaafa Abashaani qabarichoo ultu isin akka seexanaa sin keessaa sin caraansee mana keessaa sin baasa. Warri diaspora na yaadadha amma Berliinitti yeroo darbeesi hiriira Abashaa jettanii Abashaa gamaaf gamana dhaabbattanii gaafa iyyitanii jechuudha. Argitanii? Haadha garuu Oromoo baraaruu fi akka sanatti ka'uuti isinirra jira. Engadda sumuni kan kennaa jiru ijoollee warra Minnesotaati warra ammallee namicha kanatti amantanii uummata Oromoo gandaan ficcisiisaa jirtan jirtu jechuudha. Isin illee jechuudha. Ka'aa irri barraa. Abiy Ahmed nama maraateedha. Abiy Ahmed nama sammuu rakkinaa qabudha. Abiy Ahmed jechuun dantaa Oromoo dhiisiiti. Egeree Oromoo dhiisiiti. Yaa Oromoo ishee jettuu sana ijaan argaa dhaga'uu hin barbaadu. Namicha Gimboo ሰባት sana kaayyoo isaa geggeessaa jira. Oromoo የሚባለውን mana hidhaa keessa taa'etu kan inni kaayyoo kana intini jedhe. Sila sinitti ni madheen irraan fadhe. Gaafa Jaal Daawwid Ibsaa Lammaa fi Abiyyi dubbisuu didanii namicha wajjin ilkaan isaanii argisiisanii itti kolfaa turanii bara sana ture nuun kan gadi baanee iyyuun nurra ture. Bara sana ture nuun kan gadi baanee hiriira ba'uun nurra ture. Bara sana ture nuun gaafa sana lakki taanee ka'uun nurra ture. Garuu shanee guyyaatti jettanii waamtanii fi waan masini karaa mana borootiin karaa wanta jiru isinitti fakkaatee fiddanii wanta seentanii isinitti fakkaateetu calluma jettanii jechuudha. Gaafa Kamaal Galchuu akka qodaa cabaa fidanii xarabeezaa duwwaarra gaafa ka'an achi ka'an immoo ofii saamanii ofii ajjeesanii ofii waan hundumaa godhanii akka waan Kamaal godhee jechuudha. Ofii dhaqanii uummata Wallaggaatti lola meeqa bananii akka waan Kamaal godheetti gaafa keessa ka'anii jechuudha. Gaafa ulee waliin nurratti hojjetanii jechuudha. Kanaaf amma filannoon hin jiru. Waan tokko filannoo tokko illee hin jirtu. Kanuma siniin jedhaa yoon sinitti darbeera teemmo bagan sinitti darbe shoo hama dubbadhe shoo bagan dubbadhe kan sin kaasu hin jiru. Wanti tokko illee jechuudha. Sumunii keetiin gargaari, humna keetiin gargaari, ka'ii ribarraa gurmaa'i. By the way, qubee generationiin kolfan taanerra gadi bu'uuf deemaa jira. Kolfa hin taane irra deemuuf jechaa jira. Imaanaa galfata nutti kenname nyaachuuf deemaa jira. Qubee generation immoo yeroon jedhu Jawaar Mohaammed irraa jalqaba. Qeerroo Farsi jettee waggaa 2-3 guutuu caraanaa baate. Sirraa jalqaba. Har'a gaafa hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo hidhamanii atasiin baate waa'ee qubee afaan Oromoo dubbatta. Abiy Ahmed waa'ee afaan Oromoo deebisuuf yoo ta'e sakandiidhaaf kan isa dhowwuun jiru gaafa hangootti dhufe. Isatu shuumaa ture, isatu kaasaa ture. Dirreedawaa Oromiyaa jalatti bushuudhaaf maanninim somma xayyeq የለበትም. Finfinnee Oromiyaa jalatti bushuudhaaf nama tokko gaafatu hin jiru. Seeratu jira. Nama tokkitti jechuudha. Akkasuma afaan Oromoo afaan federaalaa ta'uudhaaf ijji keenyan ituu arginuti dhiyoo kana maal jedhanii afaan Amaarinyaa barachuutu irra jira jedhanii kan isaan baafatanii jechuudha. Garuu uummanni Oromoo gaaffii qonnaa deebee jedhee gatii maraqanu by the way uummanni Oromoo biyya keessa jiru akkasiin caalee argitan beektaa gabbitoo isin caalee jechuudha. Isin caalee deemnurraati qubeen kan keenya. Amarri afaan Amaarinyaan sun akka baduuf hin barbaadu. Garuu yasha Allah Karim gaafa Rabbi tokkichi jedhe immoo amma dhiyoo kanatti afaan saabaa kun immoo waggaa 20 asii akka baddu hin beekna. Maaliif yoo jette Qamaantis afaan isheetiin dubbatti, Sumaaleen afaan isheetiin dubbatti, hundumtuu Tigreenis afaan isheetiin dubbatti. Yoo Rabbi tokkichi jedhe immoo afaan saabaa sun immoo biyya Itoophiyaa sana keessa demolish taati. Including siidaa nafxanyoota sana wajjin jechuudha. Kanammoo yoo nuni jabaannee yoo hojjennedha.
kanuman sidin jedha baay'een dubbadhu sobadha warri Tigraayitti galanii Tigraay algabbuum Tigraay maataa eeyyamatu qanqan wada Tigraay siheedhu ishee keessumaatti kan gidduu kana wanta tokkoon sinitti maatii sinitti baay'isu nan badaasirra anis narrafa naannoon Amaaraa pirezidaantiin isaanii eenyu akka ta'e argitaniittu Oromoon qaanoftanii ammasii ilmaan nafxanyaa silxaanarra kaawwattanii ilmaan nafxanyaa silxaanarra kaawwattanii akka waan Oromoodhaaf hojjetu jechuudha. Amma Shimallis, he's not capable of Oromia president. He's an idiot. What do you know about it? What do you know about Oromia? What do you know? In which way? Namni kun Oromoodha beeleera eeboteera. Balballi Oromiyaa eessa akka jirtu beeka. Shimallis Abdiisaa hin beeku. Har'a garuu Shimallis Abdiisaa hangoorra taa'e akka har'a godhe nama nyaatu. Kun haywaan hip hop who live in the water. Kun sangaa tokko qalteetti nyaatte nama nyaatudha. Oromiyaa miliyoona 50 dhiisiti. Guyyaa miliyoona 50 tokko keenya nyaatee nu fixa. Hangoon gadhiisoo jechuudha. Abinni garuu maal godhe? Mootummaa naannoo Amaaraa dirqisiise itti gaafatamaa isaanii pirezidaantii godhee jira jechuudha. Itti gaafatamaa isaanii. Argite? Because namichi suni the interest of Amara he will never give to anybody. As they say opinion haqaxaatoftu. Maaliif yoo jettani namni naannoo Amaaraati pirezidaantii ta'us mootummaa sana keessa hojjetu dhiiga gara biraa namni qabu hin jiru. Yoo meeqaa sobee gara Wallootti dhaqee fudhatee shanaffaa ja'affaa maqaa Oromootiin yoo dhaameerran kana fee jechuudha. Argitanii naannoo Oromiyaatti garuu diqaalaa Tigree, diqaalaa Amaaraa, diqaalaa Guraagee, diqaalaa Maaloo, diqaalaa Sumaalee hundumtuu jechuudha. Opidiyoo keessa guuttee jirti. Hundumtuu kan waan saa'u hundumtuu naannoo isaatti fincaa fakkaata. Oromoo meeqatu jira kan guddifate? Oromoo kan akka Oromootti kan ta'u jechuudha. Oromoo caalaa kan quuqamu. Argitanii? Kanaafidha har'a hangoo gadi baasee kaffaalootiin kennu. Namichi kun jechuun kaffaaloon biyya bushuu danda'a. Injineer Masfinitti hin kennu. Masfin namatti beelee, namatti daraarame, nama waggaa 12 guutuu Oromoodhaaf kan hidhamedha. Mana hidhaa Oromiyaatti immoo mana barumsaa digrii as London kan jiru kan caaludha jechuudha. Hin godhani namoota akkasii jechuudha. Because you know why? They will never ever give the interest of Oromo to anyone. Namoonni kun namoonni akkasii jechuudha. Namoonni isaan garuu hangoorra kaawwatanii jiranii bypass irra achiin ummata Oromoo sakaleessa daraaraa oolanii cunqursaa turanii ajjeesaa turan lafarraa buqqisaa turan lafa hidhaa turanii har'a fidanii hangoorra kaanii jechuudha. They don't know nothing about Oromia and they don't know nothing about Oromo. They don't know nothing about my problem, your problem, other problem. Nunama diaspora da bring orike fidi leva silana because they need dollar. That's only what they need us. Nothing. Argitani garu ashagagre fi opinion wani sa wallalan tokkotu jira. Ummata Oromo akka kanatti gidirsuun, akka kanatti hidhuun, akka kanatti qabanii balleessuun qabsoo kana lafan qabu. Qabsoo finiinsa bilisummaa keenya nuuf saffisaa jira jechuudha. Garmalee bilisummaa keenya saffisaa jira. Kanaaf warri ganda fakkaatanii ilmaan Wallaggaa in keessuma Burrayyuu fi Kattaa fi Maaloo kana keessatti cunqursaa jirtan. Ijoollee Wallaggaa jabeessitan malee hin laaffisne. Qabsoo Wallagga keessatti gaggeeffamaa jiru. Qabsoo Boorana keessatti gaggeeffamaa jiru. Qabsoo Ilubaaboor keessatti gaggeeffamaa jiru. Qabsoo Shawaa keessatti gaggeeffamaa jiru. Wallagga Harargee Walloo keessatti gaggeeffamaa jiru kana jabeessitan jechuudha.
ummata kana jabeessitan akka sibiilaa akkasin jibbu sin goote godhaa jirtu jechuudha. Akkasin jibbu akkasinitti abdiin godhanne gochaa jirtu jechuudha. Maaliif isinitti gurshamee imaanaa fudhattanii nyaatanii ana abbaan jettanii irra taa'uuf turtan. Waaqni Oromoo immoo hin ciisu. Waaqni Oromoo hin ciisu. Kanaaf afasaa hidhaa mangistuun silxaana irra hin teenye nama kanatti kaa'ituu rashanuu ituu nama dalga kanatti isa kaan cibse isa kaan dhaabbachiise ituu rashanuu ituu ajjeesuu ituu hidhuu mana hidhaa gurguddaa banate ituu namni raqee loluu fi gaafa dhabu maal gochaa ture dhaqee afasaa ture. Namni walga'ii gaafa raquu didu maal godha dhaqee qabee hidhaa ture. Qabeenya uummataatu haatu ituu zarafuu isayyuu biyyaa balleesse. Abbaasaa innanyin Oromochi ልክ አስገባቸዋለሁ gaafa jedhe afaan isaa keessaa lafa hin buune ራሱ ነው ልክ የገባው። አብይ አህመድ ልክ ትገባለህ ራስህ እናት አለ ደግሞ ልክ ነው የምትገባው። ካንኬሞ ረቢ ቶክቺ ኢንፍታ አብይ አሜሪካ ከነ ዳቦኛችሁ ተኘ ሲጋ ጅራ ሆማምኒ ገለቶማን ስዲን ጀራ የልማን ኦሮሞ ጀባዳ ኦሮሙማን ከኘ ወርካ በዱፍ ዴማ ጅራ አፋንቲኒስ በዳ ጅርቲ iseen gadda hailee fida maalo asin be jecha turre alaabaan kun kanko maalon kuni abbaan kubee kana abbaan maaloo kana so jechuun qaaniin nutti dhufaa jira by the way jabaadha.